Gulule. Maamma gulule. Tap tap godhaa guys, share godhaa guys, sharing keessan deemaa hin jiru. Uumaa rabbiitti nama tuttuqa gurbaan kun wallaahi. Ay uumaadha amma ati gululli matarratti hidhatte kun uumaadha. Waan qabu namni kaayyata ree. Akka kaattaaree akkatti. Hayya akkana sirraa godha bakka. Laa ilaaha illa. Bandiraa Jaappaan fakkaatte. Bakka waan qabuun boona namni ilmi namaa waa wallahi maanzammee kiyya wallahi vaazinii kiyya dibadheen taa'u jira wallahi laazii waan qabu namni dibata. Way. Dheengadduma vaaziliin nan barciqaa jetta. Tunuu waan guddoo vaaziliin jechuu barte. Jabaattee jirta. Jijjiirama Jijjiirama. Abdii koo hundi keessan abdii follow godha top one. Abdii follow godha guys. Wallahi kiyyaan kun nama tuqaa. Ilillii koo ililliin tiyya dhuftee jirti. Ilillii koo. Naa kan naa kaasii itti godha. Maal laggoota? Istii Silaa dhalaan Oromoo irra hedduu nyaatas godhuun beektani. Histuma godhuu beektan. Shaayillee dhaabuun beektan yaa'ii malee. Wanni isin dhaabuu dandeessan yaa'ii. Ammoo karaan jirtu. Sin beekne garuu gaati. Namni akkatti qaama godhu kun Siin qaba dubbisee. namni qaama qabu kun nyaata ni godha garuu. Thank you so much. Takka godha Oromooti. 500 qofa moo? Oromoo 500 qofa moo? Hadaraa Rabbii 500 qofa moo Oromooti qaali? Boo'uu deemti. Cafaqamte Abdii Hussein fi Ilillii follow godha guys. Ati mana nyaata Itoophiyaatti nyaata nyaadha. Milkii fashion dhaqa. Achumaan uffata bitadha. Ati harifa taate go ahead jettee sareef ta amma Ingiliffaa baruu jirtu ati amma harifa amma Ingiliffa go ahead waa'ee hulleen go ahead. Hee? Ana gowwaa ani maali zamme hariifa moo hariifaa miti? Wallahi garuu gaati kullee harifa wayaadhaan hin beeku malee bakka biraati wallahi harifate. Obboleessa kiyya jarka keessa nama hin laalin. Saniifi baranu saniifin Oromaayee ija Oromootiin si ilaalu jira. Tap tap godha guys takka duwwaa. Oromoon ija yaaboo. Yahoo Oromoo family namoo is isaa coming. Kiyyaan Yahoo kun nan dhiisu kiyyaan kun nan dhiisu Oromoo namoo Ayyaaboo. isaa harkaan Yahoo gadi hin jaa ta'ina family. Hundi harkaan gadi hin keessan ta'ina. godhu. Asladdiin dhalatti. Aslii dhalatti na fakkaata. Wallaahi kabaja asii sirra bareeda dhaabbata san haalan fakkaata. Maal alangaa fakkaata boo? Waa asliin furduma kaarruu qabu saniimi. Eebiiko! Eebiiko thank you so much. Lamaan baay'isa family. Aslii tumutti hin jira kabajaa yoon dhaqee rafe maal Na kokorsee jechuun. Ida marqaa ta'uu keetillee ni beektaa na kokorseette. Ikkasuma zamme. Marqaa ta'uu ishii ni beekti. Na kokorseette. Abshir hambassaa kiyya abshir thank you so much. Galatome eebiiko. Ulfaadhu. Wallahi sirri na kokorsite. Zamme wallahi sirri na kokorsite. Marqaa ta'uu ishiitis ni beekti. Se kokorsaa jira. Faamilii 500 itti guutaa. Ah. 500 guuta. Who is? Who are you? Dhufan. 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 Family is coming. Adabbii takkaffaa. Ayyee. Dhagaan jiraatte foofi. You hear me? You hear me? Go ahead numa beekta tanas baradhu. Adabbii takkaffaa. Amma harka ol qabi yoon jeen harma ol qabdi yaa bakka hamaan godha. Kiyya harmaa fi gara harma kamtu ol jira? Ol hin jiru ija. Haya adabbii takkaffaa. Adabbii takkaffaa. Adabbii takkaffaa. Kaalsii afaan kaayyetta. Kaalsiin qabu dhiifama wajji. Haree qawwaa seenanii hin haree hundaatu. Adabbii lammaffaa. Qabduu harmaa fuula kaatta. Ayya. Adabbii sadaffaa. If garafta. Qabduu harmaa tana hin gurru fuula kaatta. Yoo guddoo taate dhiisi. Wallaahi na sodaadhaan. Alla. Alla qabduu harma. Yaa Rabbi guddoo. Wallah. Astaghfirullah.